Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisa, gurra qofaa miti afaanillee callisa. Maduree walaloo kiyyaa waa'ee barumsaarra, maduree walaloo kiyyaa waa'ee barumsaarra. Barumsaa barumsaa biiftuu ilma namaa, yaa hojii addunyaa karoora jireenyaa. Kallattii fuulduraa qaroominna aaraa, ejjannoo beekumsaa walaloo dhugoomsa dhaabeetan fannisaa, walaloo dhugoomsa dhaabeetan fannisaa. Yaada nuuf bilcheessaa, sammuu nuuf guddisaa, namni barate har'a ta'e takka hin kasaarre yoomillee, namni akka gadi hin taane barannee barsiisna biyya bira caalle, barannee barsiisna biyya bira caalle. Awurooppaa fi Ameerikaan alaallee nutis yaa barannu akka warra taane, nutis yaa barannu akka warra taane. As namni barate furtuu rakkoo furmaatan dhabdu yoomillee, barnoota baratte silaa jaalatte akka uummata adii sammuudhaan fagaatte, xiyyaara bubbistee samii keessa keette, gara nama baqaqsitaa doktarifa taate, akka injiinaraa fooqii dheeraa ijaarte, qorattoota addunyaa saayintistii taate, tokko lamaa miti waan baay'ee yoo yaamne, barnoota barachuun wanta kan caale kan biraatu jira yoo baranne laalle, kan biraatu jira yoo baranne laalle. Mata duree walaloo kiyyaa asumaatti.